Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 16 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Swiss Frankii, Oman Riyaal, Bahrain Dinar, Israel Shekel, Qatar Riyaal, Jordan Dinar, Dubai Dirham, Saudi Riyaal, Kuwait Dinar, America Dollar, Pound Sterling, China Yuan, Euro, Australia Dollar, India Rupee, Canada Dollar kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Guyyaan har'aa Maarchii 29 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii tokko nan deebisa. Innis akkas jedha. Qaalii akkati jettu kanatti nuuf sharafaa hin jirani garaagarummaa qabamoo maali? Naaf himime jettee obboleettiin gaaffii kana na gaafatte. Gaaffiin kuni gaaffii hunda keessanii ta'uu danda'a. Maaliifi ani kallattiidhaan ethioblakmarket.com irraan isiniif dhiyeessa. Amma inni ittiin sharafamaa ooluun jechuudha. Daldaltoonni immoo amma isaan irraa muratanii isiniif erganii isintu gatii sirreessifatee ergachuu qabaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Fakkeenyaaf namni tokko yeroo hojii hojjetu bu'aa argachuudhaaf hojjeta. Daldaltoonnis yeroo hojjetanii bu'aa argachuudhaaf hojjetu waan ta'eef kanaafiyyuu kanarra dhaabbattanii isana sirraa isiniif dabarsurra dhaabbattanii gatii keessan sirreessifattanii ergachuun gahee keessaniin isiniin jedha obbolaa kiyya. Yeroon akkas isiniin jedhu immoo gabaan gurraachi hin gorfama miti jechuudha obbolaa kiyya. Of eeggannoo guddaa gochuu qabdu gabaa gurraacha irratti jechuudha. Yeroo kanatti mootummaanis xiyyeeffannoo itti godhee hordofaa waan jiruuf gabaa gurraacha isinis immoo maallaqni keessan akka isin jalaa hin bannetti of eeggannoo guddaadhaan ergachuu danda'uu qabduun isiniin jedha. Akkasumas immoo karaa baankii ammananii asirraa isiniif dabarsuuni isiniif sharafa yoo ta'e karaa baankii gaafachuudhaaf mirga guutuu qabdu. Amma weebsaayitii keessan irratti gallakkiftaniini nuuf sharafaa hin jirtani maalidha jettanii gaafachuuf mirga guutuu qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin kuni kan hunda keessanii yoo ta'e isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 09 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 45 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 30 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaa Ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa Ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa Ruupii tokko tuqaa saantiba 61 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 132 tuqaa saantiba 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 20 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 103 tuqaa saantiba 39 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 221 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 182 tuqaa saantiba 81 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 55 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 107 tuqaa saantiba 19 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 76 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 72 sharafaa oolee jira. Inni itti
aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 255 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sternii tokko 211 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 207 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 199 tuqaa saantiba 43 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 93 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 157 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 32 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 623 tuqaa saantiba 63 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489 tuqaa saantiba 84 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 199 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Swiss frankiin tokko 188 tuqaa saantiba 44 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 78 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 67 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 270 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 61 tuqaa saantiba 13 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 509 tuqaa saantiba 26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 499 tuqaa saantiba 36 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessanii fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa keessa tura.